walloo warra jaalalaa saba uleen kilaashii goota waccuu daandiirraa saggoo kute ciraashii. Silaa hin danda'a rabbiin tokko nu taasise quba waliin laata gubee wal geessise kaan amantii arrabse kaan kutaa wal baase meediyaama kana xummaala balleesse beekaa fi wallaalaa hunda wal qixxeesse kaan harree ajjeesa rabbisin balleesse harree zabii eeguun erga yoom nu geesse warra galaafatee bishaan duddaan buuse. warra galaafatee bishaan duddaan buuse eelli fursee fagoo karaa gaddeeresse warra afaan isaatu halkanii si kaase maaltu baatee gala jarkaa lafaa kaase isa jarkaa guuru wadala ajjeese. Inni keenya maali maaltu nu argate obboleeyyan lamman ergumaa wal nyaate inni qawween qabnee fuudhee ergifate garii sabaaf dhiiga kaan diinaa falmate dhugaa eessa dhatte eessa nurraa kutte yaa rabbi maalumaaf garaa nu jabaatte diinni teessee laaltii ofii waliin natte. Lakkii lammii kiyya mee waliin nyaatina diinni nagaa qabaa mee waliin fitina guyyaan darbuuf jecha garaan dhaabbatina seenaa sin gaafataa boruuf siif rakkina obboleeyyan kan kee rasaasaan laatina. Lakkii jiimmaa taa'ii mee arsiin tuqina lakkii arsii taa'ii harargeen keekina booranaa fi baalee si xaadaa fulfina wallaggaa fi shawaa si waliif gaachana gujii akaarrayyuu situ morma cire diina. Iluu walloo raayyaa nutu dhiiga tokko hundi ilmaan ayyaa wal wallaaluu wayyuu wal baruunuu wayyaa handurii finfinnee oromiyaa tiyyaa biyya jaaluun deessaa amboo ba'uu wayyaa isi faarsuun dhiisu shaggar abbaa biyyaa isi faarsuun dhiisu shaggar abbaa biyyaa. Nuhiif wareegame gootonni kaleessaa akkamiin afaan kee isaa sin arrabsaa suuraa warra du'ee gad isaan gombisaa seenaa sin gaafata boruu sin salphisaa isin gorsuun dhiisu narra kaleessa. Fooloo barbaadachuuf kutaa namaa arrabsaa amantii wal tuqee maqaa wal xureessaa akka galman keenya kaayyoo Oromoo tana karatti hambisaa wanni akkanaa badaa boruu sin rakkisaa qabsaa'ota arrabsaa hayyoo fi xiqqeessa. Saba keef hojjedhu dhugaa barbaadadhu gabrummaan jaalaatiin cabsii irra dhaabbadhu dandeenyaan qabsaa'e dadhabdoo dabadhu meediyaa irra fiigin afaan kee qabadhu seenaa keen balleessin jiruu kee qusadhu galatooma. Assalamu alaikum qeerroo akkam jirtu saba koo yaa lammii akkam nagaa qabdu akkam malle taane nagaa maalii qabdu warri biyya alaa kan biyya kee jirtu deeggamaa fi guddaa mee akkam naa jirtu harka wal qabadhaa bareetu ni jabdu hamma saramteenya diina ilkaan jedhu hamma saramteenya diina ilkaan jedhu yaa gaachana sabaa qeerroo akkam jirtu akkana tahaatii jirra kamiin jettu dubbii bara kanaa yaa hojii fokkattu bineensi nu nyaate qeerroo isa jirtu bineensi nu nyaate qeerroo isa jirtu maali barri kana barri safuu qabne sabni wal baqatee kan waliin dirmanne gaafa guyyaa rakkoo baada wal baqanne gootonnee dhiigaa baada ijaan dhabne silaa nuti tola bara akkaadhaa su arguu dhabne dhiifama nuu godhi bara si komanne dhiifama nuu godhi bara si komanne. Jirra kamiin jenna teenyee harka diinaa wajjalatti gallee mana walii diigaa bineensa nyaachifnee gootonnee dhiigaa ani ofiin hin jedhu ofii kiyyaa dhiiraa ani of saalfadhe ofiin jedhu dhiiraa. Maali barri kana jiru sabni saba dhiisee kan diinaaf hiriiru bineensaa fi namaa kan walitti jiru akka agadaatti kan mormanu jiru ofirraa buqqisi booyyalee fi qoree faana keessa jiru qoree baasa booyyalee siin hidhu qoree baasa booyyalee siin hidhu. Maali barri kuni diina ol dheeressee saba gadi dhiita gaafi nu boochisee gaafi nu qurqita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Garee jiru jireenya ayyaa bilbilee garuu mannillee dachaane jedhanii jarri hiyyaanuu fi baqattee jirti jana faaritti timtee ganda hunda gadhiiftee faaritti timtee nuti summanni irraa wal dachaafnee ganda duwwaa waan goonu hin qabnu jennee dachaane raasatti bilbilatanii raasanii ishima cinqeetu ummanni nutti yaajeetuma qawwee as dhawutti jira. Namoo akkuma lafoo qabateen jiraati irraa isa gartee homaan akka hin jirretti dachaanee jaan gaati malee amma gaawaan affaarillee walitti bu'iisaa san hin qabnu jaan jarri affaaritti ergaa baqattee waan goonu hin qabnu jenneetumatti dhiifne janii waan ammanaatiin bilbilee amma hubadhee dhagaa. Adalah dunia gubat argamtan kami nageenyi badhaadha babbaaroo isiniin jechaa utuu ariifachiisaa utuu ammee amma nu ga'e kasanii dabarsu aadamicha sabaati.
Ana hardummaa fursetti yookaan magaalaa fursetti dhukaasa jabatu deemaa buule waan hedduu nama sodaachisu hawaasi naannichaa lafaa ka'ee ganama yoo qoratu harree fi buchullee wal diduu isaanii dhaga'amee jira. Harree seeraa fi heera kabajuu didurraan kan ka'e halkan yeroo malee malkaa buutee bishaan dhugurraan buchulleen jala diimtee doorsiftee dhukaasa jabaa haleellaa tarkaanfii irratti fudhattee jirti. Abbaan harree yookaan harrootii dhumanii mana murtii gurraachatti dhiyeessee kassasuun isaa dhagahamee jira. Haa ta'u malee irratti waliin gaalle kun 8,000 kun 80,000 kun 40,000 jechuun mormiin guddaan ka'ee jira. Buchulleen nuti ofuufuu kan ittiin jiraataa jirru bishaan litira takkaatii fi birrii 400-500 jecha halkan guutuu guyyaa guutuu akka harreetti nu yaabbatanii nu doorsisaa oolanii bulan nu eessaa fuunee kana kaffalla jecha ji'uun sammuu ishee dhiphisee jira. Jiraataan naannawaa sanii obbo Waraaboo fi obbo Jeedalli yaaddoon guddaan itti dhagahamee jira. Waan kana ka'anii balaaleffatu mana murtii gurraachatti dhufanii himatanii jiran. Nuyi kan dalagannu yookaan riskii ka barbaaddannu halkan yoo ta'u buchulleen gocha hin taane yookaan karaa sirrii hin ta'in nurratti dhukaasa banuun isaa eegalamee jira. Wanti kun manni murtii gurraacha akkamitti ilaala jecha jedhuun hiriira bahanii falmii guddaa gaggeessuun isaanii dhagahamee jira. Abo हमारा सुबह बोरा तीन लोलो है। हाँ। नमः तो कुछ नहीं। नमनी के न्यूए वाते जरा नमनी दो जरा मो हमारा दो है। नमनी वाते इंजरी वाला चीज़ है। गाले न्यू। कानूरे। दो हमारे चौबीस दो है। नमनी के न्यू वो उन्ताने करूँ ऐसे वो उन्ताने achiran ka jalar rufan sa ni खराब है ना जैसे भी ewa dubo amar chira ke sani मैं मार के तो कड़ोने जीवनु ha ga obiwane ga alhamdulillah wana gasi naga jolen wo untane garul singa ufultan ha aya gamsa yiti gamnu bigaro dor ka ulla ta duba isan medura isan medu sina do sitamo namnu ate jira ba amaga orumir maderega to ko bay birae to ko dwe ya sayidu naga ba karu nada sayidu naga ba nama tadi la sayi jira amma sayidun jira nama tadi rel to ko biradwe nama bay la sayi jira